Tole egaa kabajamtoota fi jaalatamtoota hordoftoota tiktaakii kiyyaa akkam jirtu? Ani nagaa kooti galanni Kiristoosiif haa ta'u. Mee akkam jirtu? Fayyuma keessanii na bira hundumtuu naguma. Hordoftoota tiktaakii kiyyaa egaa hundumti keessaniyyuu wanta na hordoftaniif guddaa galatoomadha. Tiktok chaanaalii kiyya fooloo gochuudhaan akkasumas immoo yuutuub chaanaalii kiyyas Adaanis Seefuu jedha seenatti sabskiraayibii godhaadha. Akkasumas instaagiraamii kiyyarree feesbuukii kiyyarree fooloo gochuudhaan maatii koo ta'aadha. Har'a dhaamsuu barbaade obboloota koo biyya Arabaarra jiraataniif jechuudha. Isaanis immoo egaa sammuna kana miidiyaa kanarratti argaati jira ijoolleen lubbuu isaanii balleessanii akkasumas immoo lubbuu isaanii tarree balleessuudhaaf murtii du'aa ofirratti murteessanii jechuudha. Yaa namni tokko caledhee lafaa ka'ee lubbuu ofii balleessuudhaaf murtii irra hin ga'u jechuudha. Egaa qormaanni baay'een yaanni baay'een dhiphinni baay'een gaafa namatti baay'atudha. Kanaafiyyuu yaa obboloota koo biyya ormaarra jirtan egaa maatiin keenya kaleessa nu haammatanii nu dhungatanii nutti bu'anii nu gaggeessanii har'ammoo egaa nuti aarii daqiiqaa 5tiif daqiiqaa 10tiif jennee lubbuu keenya barreessinee maatiin keenya reeffa keenya fudhachuu hin qabanii jechuudha. Kanaafiyyuu jabaadhaa qormaanni jireenya namaa keessattiyyuu gaafa dhalannurraa kaasee ilmi namaa qormaata hin dhabu jechuudha. Kanaafiyyuu egaa qormaata kanammoo kadhannaadhaan waaqayyoo kadhachuudhaan jabaachuudhaan qormaata kana keessa kan dabaru jechuudha. Hojjennee qarshii dhabuu dandeenya, dadhabnee dhamaanee garuu ijoollee jireenyi biyya lafaa kuni yeroodhaaf malee hin jijjiiramu. Har'a yoo dukkanaa'e boru hin bari'a. Boru yoo bariite immoo har'a iftaan hin dukkanaa'a. Kana waan ta'eef lubbuu keessan hin balleessina. Maaliif lubbuu keessan irratti murteessitu? Biyya lafaa kanarratti lubbuu keessan balleessitanii samii irrattis gaafa deemtan gannata galuun hin jiru. Namni ofuma lubbuu isaa balleesse mootummaa waaqayyoo hin dhaalu. Gara abiddaa keessatti gala malee jechuudha. Maaliif eenyumtu qormaata keessa mee abbootii keenya macaafa qulqulluu irras ilaala. Qormaata keessa namni hin dabarre tokkollee hin jiru. Gaafa qormaata keessa jirtan boo'atii waaqayyoon keessa kadhadhaa. Bakka wanta tsalootii godhaa, wangeela dhageeffadhaa, faaruu dhageeffadhaa, amantaa keessaniin tsalootiidhaan jabaadhaa, waaqayyoon keessan kadhadhaa. Ijoollee namni qormaata hin agarre tokkollee hin jiru. Amma yeroo darbe tiktookii koo jalatti dubartii wayii sheerii isiniif godheeffataan ture. Waggaa 11 biyya Arabaa hojjettee gaafa biyyatti galtu abbaa warraa ishee ati qarshii 500 akkaawuntii irra hin qabdu jedhee obboleettii teenya tan abdii kutachiise. Garuu ishiin immoo ijoollee waan qabduuf ijoollee ishii ilaaltee ijoolleen ishii malee qarshii ishiitii miti kan barbaadan. Kana waan ta'eef ijoollee ishii sana ilaaltee jabaattee hojjattee shaayii bunnaa ganaa danfistee maal jettee bu'aa bahii meeqa keessa dabartee har'a garuu jabaattee dhaabatteetoo jirti. Kanaafiyyuu immoo viidiyoota akkanaa gaafa arginu namni tokko gadi ba'ee gaafa seenaasaa gadi baasee dubbatu gaafa waa'ee jireenya inni keessa darbe sana gadi baasee asirratti isinitti himu sin rakkina keessa jirtan gadda boo'icha abdii kutannoo wantoota akkanaa kana keessa gaafa jirtan yaada dhiphina kana keessa akka baataniif edaa kunis hin jira jettanii akka abdii horattaniif. Kanaafiyyuu waggaa 11 booda gaafa biyyatti galtu homaan qabdu gajjettee hojjettee dhala ishiitiif ijoollee ishiitiif jiraatte har'a garuu jijjiiramtee jirti jechuudha. Har'a yoo gadditan boru hin gammaddu. Har'a yoo gammaddan boru boo'utu jira. Kanaafiyyuu jireenya addunyaa kanarraa kana waan of keessaa qabudha. Kana waan ta'eef maaliif lubbuu keessan balleessitu? Maatiin keessan kaleessa sin haammatee sin gaggeessee har'a immoo reeffa keessan maaliif fudhate? Obboloota koo nan beekaa madaamii keessan isin dhiphisuu dandeessi, isin rakkisuu dandeessi. Garuu mee waaqayyoo qabadhaa. Abdii hin kutatina. Abdii keessan waaqayyoo tokkorra godhadhaa. Rabbiin keessan kadhadhaa. Jireenyi kun hin darba yaa ijoollee. Mee obboleessa keenya adoona ilaala. Gaafa biyyatti galu mee viidiyoota isaa duubatti deebi'aati ilaala. Boo'atii ture maal jedhaatii ture akka duwwaa waggaa 7 Kaanaadaa hojjetee gara biyyaatti gale. Yeroo baay'ee viidiyoo isaa tiktookii koo jalatti sheerii nan godha argitaniiru. Waggaa 7 booda abdii kutatee biyya alaa hojjetee gaafa biyyatti deebi'u lafarra rafe jedhe mana obboleetti isaa firaashirra. Har'a garuu jabaatee hojjechuu isaatiin ofan jijjiira jedhee abdii godhatee waan jabaateef
har'a kinoo addunyaarra deemaa jira jechuudha. Kana waan ta'eef yaa obboloota koo abdii hin kutatina. Innis ta'e namoonni biraatis gaafa seenaa jireenya isaanii gaafa gadi baasanii isinitti himan nama tokko yoo nan jijjiireedhani, nama tokko yoo nan barsiise, nama abdii kute tokko, nama hojjetee jijjiiramuu dhabe tokko, nama bakka jireenya isaati irratti cinqiidhaan jiru tokko bira yoo nan ga'e jedheeti namni tokko gaafa gadi ba'ee tiktooka kanarras yuutuubarras haa ta'u gaafa waa'ee seenaa jireenya isaa haasa'u jechuudha. Kana waan ta'eef seenaa jireenya nama tokkooti irraa immoo barattanii edaanis jijjiiramuu nan danda'a jettanii akka onnee godhattan akka kaka'umsa horattanii hojjettanii akka jijjiiramtaniif malee akka of ajjeestaniif miti. Intarneetiin tolee jira. Wangeela dhageeffattu, faaruu dhageeffattu, jajjabaadhaa. Manfasiin keessan xankaarraa haa ta'u, qormaanni hin jira, hin dabartu qormaata san keessa bakka. Waggaa 11 jechuun waa salphaamti. Daa'ima tokko daa'imni sun dhaabbatee waggaa 11 daa'ima guddaa ta'a jechuudha. Obboleettiin teenya sun galtee biyyattuu hin qabdu garuu hin hojjette hin jijjiiramte. Kana waan ta'eef abdii hin kutinaadha. Yoo boossanirree yoo gadditanirree gaddi hin dabarres hin jiru. Boo'ichi hin dabarres hin jiru. Hiyyummaan hin dabarres hin jiru. Sooressis immoo kan hin hiyyoomne hin jiru. Kana waan ta'eef jireenyi biyya lafaa kanarratti bu'aa bayii baay'eetu jira obboloota koo. Kanaafiyyuu jabaadhaa, of jajjabeessaa, mee waaqayyoon keessanitti bo'aadhaa. Waaqayyo isa samiirra taa'ee isin ilaalu, waaqayyo hin rafu. Ijji isaa sakandii dhafirree akkanatti walitti hin cufamu yaa ijoollee. Yaa obboloota koo ofiin ajjeesinaa. Kana bira maaloo warri keessan keessa garaan isaanii gubatanii aaruu dandeessu. Gaa'elli keessan qormaata keessa galuu danda'a. Ijoolleen keessan maatiin keessan bakka jireenyumti keessan iyyuu qormaata ta'uu danda'a. Garuu waaqayyo immoo boru guyyaa isinii baasa. Iyyoob gadda isaa sana booda waaqayyoon qabeenyaa isaa sanarratti dachaadhaan deebiseef. Maaliif gaafa dhabee homaa dhabee qaama isaatirree dhabee bicheedhaan badee gaafa waan ittiin qaama isaa huqqatu qeessa kana gaafa dhabee qeessa ittiin huqqaturree dhabee galii cabsee galiidhaan of hooqatii ture iyyuu. Waaqayyo garuu waaqayyoon isaa hin gaddisne. Maal ka'een of ajjeesa maaliif hin jenne? Waaqayyotu kenne, waaqayyotu fudhate, waaqayyo haa galatoomu jedhee abdii isaa sana waaqayyo irratti godhate. Waaqayyos immoo fayyaa isaatis deebisee fi qabeenya isaatis deebiseef. Kana waan ta'eef yaa obboloota koo piliis lubbuu keessan hin baasinaa. Furmaatan taane ofirratti hin fudhatinaadha. Nan beeka ijoollee madaamiin tokko sarraatanyoonni wajjin hojjetan baay'ee nu qoruu danda'u. Nama harkaan nu taasisuu danda'u. Garuu of qusachuu yaa waaqayyo jennee gara waaqayyo keenyatti boonyee guyyaa sana keessa darbuu qabna isiniin jedha obboloota koo. Turtii gaarii baay'ee isin jaaladha. Araarri fi jaalalli waaqayyo bakka jirtanitti isin faana haa ta'u. Jabaadhaa, hundumtuu hin darba. Boru guyyaa gaarii argitu. Abdii keessan hin kutinaadha. Kadhannaa godhaadha. Waaqayyo isin faana haa ta'u. Baay'ee isin jaaladha. Turtii gaarii nagaan naa turaadha. Piliis lubbuu keessan hin dabarsinaadha. Guyyaan gaddaa kun hin darba. Guyyaan gammachuu immoo isinii dhufa. Jeessinii bichaan abdiin kutatinaadha. Turtii gaarii waaqayyo isin faana haa ta'u. Nagaatti.